Assalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuhu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kan addunyaa mara keessa teettanii nu daawwataa jirtan, biyya keessaa fi biyya alaas tahee bakkuma feetanuu haa jiraatanii, nageenya keenya kan jaalalaa fi kabajaa tan onni irraa buqqaate bakkuma isin jirtan hundattuu isin haa dhaqqabdu jechaa, Baarik Multimedia Production sagantaalee da'waa fi nashiidaa, walaloo fi diraamaa garaagaraa isin dhiyeessuudhaan kan beekamu jidduu kana keessa akka carraa tahee bultii 90f ugguramee ture. Uggurri sunis ka'ee jira, alhamdulillah. Sababuma sanii wal qabatee viidiyoon egaa uggura san keessa jechuudha, viidiyooleen nu upload goone baay'een isaan daawwatamne. If duuba deebi'uudhaan itti ifaanyee viidiyoo san isin dalagnee gadhiifne waan ta'eef, irra deebi'uudhaan viidiyoo san daawwadhaa isiniin jecha. Amma ammoo insha Allahu xiqqoo si piroosesii irra istuudiyoo sirreeffataa waan jirruufi, xiqqoo haalli waraabbiillee xiqqoo si waan hin mijanneefi, haga dandeenyetti viidiyoo isin hojjetaa gadhiifna. Isinis nu hordofuu hin dagatinaa. Chaanaala keenyaaf haarawaa yoo taatan subscribe gochuudhaan gara maatii chaanaala keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Qophii keessummaa fi qophii bohaartii inshaallah sagantaa dhaabbataa goone jechuudha. Namoota uummata biratti bebeekamoo ta'an, namoota akkasiisan finnee isinii dhiyeessaa. Qophii bohaartii torban yookaan immoo bultii 15 keessatti jechuudha. Sagantaa dhaabbataa akkasumas barnoota kitaabaa tahee jechuudha. Sheekolee nama hedduu jechuun nama jajjaba qabna waan ta'eef, barnoota kitaaba sanis yoo feetan, yoo isin ka daawwattan ta'e isinii dhiyeessina. Yoo immoo san kan feene taate, diraamaan ni jira, walaloon jira, nashiidan jira, sagantaa hedduutu jira jechuudha. Insha Allahu isinummaan like fi comment share gochuudhaan nu jajjabeessuu hin dagatina isiniin jedha. Ergaan kiyya kan har'aatis kanumaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi ta'aalaa wabarakaatuhu. Aga ammaatti kan isin waliin ture Alii Boobiyyaati.